Alors, Alors, Naga, Naga. Assalamu alaikum. Wa alaykoum assalam wa rahmatullahi Sagalin, tu es sumada game team? wa barakatuh. Ah, iya, bareda, ragala tuomiga. Ah, obarijan ki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kannena manti bira hordoftanis, islama, kristiana, wa kefata hundi khaysanu, ashama kamar kafune nisininja. أوبليتي تاني كلاتي لان سرر نوالي انجرتي إن شاء الله شهادة قبض شوف ديمتي مي إسي لان والبراني بونتون انتالين نوتي إيسا دلاتي أوروميا خيسا كتا خمي دلاتي غرا منتي إسلاما كان مال تصوي إسي تي كان جو سنوالين هاسويني إيغلسي أوبليتي تاني لما جرا كان براتيس أوبليتي تاني غرتي نما لما جرا نمو براتيس تاكا دبي راي جري لماس أوبليتي تاني بونتون بيروت الرأي أكسمت اللي أبليتين تينيا تنبيرات أكاس تادلتش جرامتي بيروت الرأي إسان كان شهادة ولين كام سيبنا غراء منتي دوغا خنا والفن إن شاء الله مي سيدان والبرنا بونتو أكام نجي أفيا نعم قلت تربي تولغا أورومون غرتي هندي كينيا كوتا دادا دالني أفان تقو دوبنا كان غرتي غر أمنتي بنتي أردوفا كان أمنتي واقفتاتي كان أمنتي أرثوذكسي كان كريستانا kuniga addaan un qoodu insha Allah islaam anisi oromo yero wal duftu wasadi wal gafati jiran maqaa ofi wal gafati naanno tirala amanti le wal gafatani amanti ke tille naimte jirta daawatoni xeyna se dus daawata jiran me bontun intale enyuti eisa dalate eisa guddat Ani makan kia buntu bacaan jelama, ani walagada. Wallaga dalate cho tolega mega wallagas aka nanno of it is wanted to become tuni jira nanno hundilu wanted to become tuni jira me mati rada la terra mati islam rada la temo mati na da bank it is kristana mo islam Martin ki yondum to Christiana. Isala tu kristana echo tole me yeroga daimumma garte nanon garin islam heddumati nanon garin amanti bira heddumati garte wahila gwadanya wora walin guddati jolle dira hato jolle dubara hato kha walin guddati na motan islam ajira nanno khaisan me Iya akami bayi tolin kabar. guddatan amanti islam akami tilalu turtan me Ani gizuma biyan jiru kasi amanta musliman injaladda. Ergi biyan besim, yani jalali san kanna san indim nitu madabala demi amma garamanti kana da kumbar. Mbarbaad. Allahu Akbar. Bareda, me insha Allah salahu mbeinu duuti na muhundar dufti insha Allah amanti tana shahada wal kapsi ibnetu machibo da garte imala garte gara amanti kana malto sifidi kanjo walin haso ofna insha Allah yeron garte profaili khanke argulle masha Allah uffata muslimatik abda sanis me irraso ina anis shakket man angarte maka bontu namni islama seddu jira bontu namanti bira seddu jira anu shakketin akasetti addaba fadde obbalese kenya saddaba sena hime kasetti dufne inshallah mashallah shahada yero qabatan gara manti bira ragre gara manti dugatan yero asdebi en wanita kabishan na mana qon injirtu wata kana magodum birri na makanu huma injirtu jachu malaman amanti islama tan sena amanti islama tan le jachu malaman bani san afan arabati jenne afan romoti tis wali jenne inshallah obbalayen kenya dubartin heddu da warsi barsi sus kan dirat seddu jira him barata inshallah amanti tan kaisa warra dalata cha chaala rabbi si abar si su jachal khana najal ajat inshallah achbo da garte gara asaw khanya achi tarra inshallah ash qopoy temi bonto ifa maji
ina gidduta siti na je kane. Okay, amma qophii dhaa miti uma namni si jeeqaa jira. Lakki amma qophiidha. Tole, inshaallah. Afaan Arabaatiin jedha dura. Ashhadu Ashhadu an laa Allah ilaaha ilaha illa Allah. illa Allah. Ashhadu وأشهد وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله الرسول ورسوله ورسوله ورسوله. ما شاء الله الله أكبر هنگنو ما أمنتي الإسلام ما شاء الله وان براس الرامبر بعد أفان روموتين أني رغام بها أني رغام بها ربي تو كمالي ربي تو كمالي ربي تو كمالي كان حق أن جبر ومهنجرو ربي تو كمالي كان حق أن جبر ومهنجرو. محمديس محمديش ارجما اساتهم رقابة ارجمها توسع رقمبا عيسى يوحان يسوس عيسى يوكان يسوس انينيس ارجما ربي تهم رقابة ثاني سرقما ربي تو رقمبا. الله أكبر هنگنوما بونتوتي يا أمانتين غرتي إسلاما وانو ما هنگا خانا دوغوم سودا وان هنگا خانا دوغوم ستي جرتامي ما شاء الله ربي سر عجالة توكا يرو أمانتي إسلاما نمسينو مقان غرتي إسلاما في كريستانا جا منجرو مقا ببريد ومغرتي مقا هيكو فقوتا هنگ أمني نبيين غرتي باسو في توري غرتي يرو زمن سانيتي ديبي غرتي مقا فقوتا كان هيكو نسا ججلا إراجي جيرو توري maqaa kana boontuu dhiifatte maqaa biraa kan filattee jiramoo tun egaa amriin gama keeti Kanumatti naafata rakkina qabu. maashaallah bareedaadha jiruu bareedduu boontuu gartee ta borullee ittiin boontuu jannata keessatti boontu rabbi subhaanahu wataala si haa godhu uffata islaamaa sirratti haa tiisu meegaa inshaallah profaayila keetirre argeen ture uffata hijaaba uffattee jirtaa hijaaba kana yoom uffachuu eegalte Ani zaba ninu fadda ergi ninu feti gne guya hunde ninu fadda male ninu fadda. Amma gen inshallah kana boda gize hunda ninu fadda. MashaAllah. Me amantin tante duran amoson islamin dur amantin tante amanti male turte. Amanti kristana anture ani. Kristana turte. Mee nama hedduu namni gariin gartee namoonni gartee dubartii muslima hin ta'in dhiirtii muslima hin ta'in kan mabeen ta'e kiristaana kan waaqeffata yeroo gariin birrii namaa kannanii nama dirqanii gara amantii kana kan nama fidu seeyanii gartee mee amantii kana namis dirqee jira? La tasuma namni amantii kana na dirqe tokko hin jiru jaalala kuu fedha kuutiin ittiin seeni ani. Mee yeroon profaayila keellee erguu video nam garte sheekan ustaad islaama ka amaarifa oromifa ta'u sanillee sheer goote sanillee hin daawwata mee eenyufa daawwachuu turte maalfa garte maaltu si dinqisiise amantii kanarra? Yaani amantii haqaa ta'uusa baree yaani amantii karaa sirrii namaa agarsiisu ta'uu baree yaani hadiisa baay'ee dhaggeeffachaati ture. Amantii kana baay'ee hordofaati ture. Asiin dura namni gartee islaama hedduu gartee egaa hin jira sooshaal miidiyaa irratti namni gartee walumaan gartee hedduu islaama ta'u kiristaana ta'u waliin jira. Namni akka dubartii ta'u akka islaama gartee dhiiraa ta'u dubartii ta'u kana waa'ee islaamummaa kana si dubbisee gara amantii kanatti gartee si yaadachiisee jira. Lakki. Ifuma keetiif gartee guyyaa keessa amantii kana hordoftee rabbi si laaffisee jaalattee gama keetti jechuu?
Masha Allah. Me matin kan keto ga arra yo dagan gari mati sodata. Obbaletin te nyata kazas jala jirtu kuno isi len shahadani kabati. Insha Allah. Isi sakasuma sene shahadak absivna Masha Allah. Walin isim barsisa. Me matin kan keyo kanada geise. Mal garte jati sinjaran jati hawita. Garte hin Islam aduru jati mo. Islam mati tano tim tamo. Aknamati doke fate jirat. Attinni ma dan matin kiyan amantini angilliti nijaru. Kanaaf maatiin kiyya natti hin eekkamani. Kanaaf karaa haqaa qabachuutti immoo maatiin eenyuyyuu namatti hin eekkamu. Dhuga dhuga. Saniif gartee amantii keessa jiraata. Maatiin ta'e amantii qabaatus qabaatu qabaasanis mirga isaanii haqa isaanii guutuu kanaadhaaf abbaa hin danda'amu itti gartee tola oluun dirqama keeti. Wallaa hin reedduun keenya hin hawwina. Yeroo waan asiin hunduraa hunda rabbiin cubbuu namaa dhiisa. Isa kan namaa maaru gartee yaani hojii badii dalayte xiqqaa ta'u gurguddaa ta'u arra ati akka gartee nabiyyi nu barse ijoollee daa'ima arra dhalatteetitti akkasi deebitee jira. Kun galata rabbiiti. Hedduun keenyaa hin hawwina. Bakka ta'e kana bu'u rabbiin guyyaa fadhe nama qajeelcha kan fadhe jallisa. Nama islaamaa hin laalin waan kitaabni jedhu laali malee gartee hedduu jira. Nama maqaan islaamaa kaasirraa waan gartee islaamummaan ittiin ajanne hojjetu nama amantiirra jiraatee jabaatu qaqqabu. Arrarraa eegaltee qulqulleeffattee dhiqattee salaata shanan guyyaa salaataan hundaa si barsiifna waliin jirra obbaleettii teenya Sumeeyyaa Tashoomaatiin si wal quunnamsiisa si barsiifti rabbiin gartee sirraa jaalatu rabbiin nu kadhadhu atillee du'aa nu godhi hedduu sii gammanne rabbiin subhaana wa ta'aala ibidda gartee jahannama sanis irraa si haa fageessu warra jannata qananii waliin jiraatu nu haa godhu amantiin irra jiraatte amantii irra duutu si haa godhu arrallee saba nuti. Amantiin adda taanullee hundi keenyaa gartee saba tokko amantii ammoo rabbiin nu fidee obboleettii islaamaa si godhe baay'ee baay'ee takka galatoomi. Mee akkasitti inshaallah du'aayi walii godhe mee dhaamsa obboleeyyan keenya kan islaamaatiifis waan si dhageem warra gammachuu si dhageem yeroo shahaadaa qabattu kanaafi obboleeyyan kan kee saahibban kan kee kan beeytu kan naannoo takka waliin dhalatan taatu nama amantii biraa hordofuunoo maal jettaan inshaallah. Ani karakotti baay'ee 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 gammadeera. Yaani amantaa haqaa qabachuu koofi. Yaani warri amantaa haqaa irra jirus akka yaada isaanii godhanii karaa amantaa haqaatti deebi'an hin hawaafi. Allahu Akbar. Galatoomii. Akka walis hin daganne addunyaa irratti kanuma walii dhaamna. Ammoo jabaadhu gartee amantii tana maqaa qofaa miti irra amantii seenanii akka taa'u miti hojii namarraa barbaachisu ulaagaa namarraa barbaachisu mana tokko mana gartee mana hojjettu gartee mana sarraatanyaa hojjettu qabu hojii isaan sirraa barbaadan san gaggeessuun kee dirqama ta'a. Yeroo san malee namni birrii illee argatu kafaltii illee argatu rabbi illee akkasii nabiyyoota ergamtoota namatti ergee kitaaba jala namni deeme isaan jala deeme karaa isaan irra deeme jannata dhaqaa jedhee namni karaa sanirraa gore gara ibiddaa deeman hin jedhee inshaallah. Baga gammaddee baay'ee sii gammanne obboleettiin teenya kun isiin hammatan biraati caaltuun isa jala jirti isiinleen nama lamaa toofe shahaadaa waliin qabsiisna isaanis akkuma keetii kanattiin afeere laayifii tanarraa bee akkasitti inshaallah wal baranne isaanis akkasitti isaan sadeenu wal si barsiise garee kitaaba barsisaniif amantii akkatti salaatan barsiisan afaan arabiffaa barsisan hunda barsisan keessa wal si galchee inshaallah akkasitti addunyaa kanarraan kan jiraannu waliin jiraanna galatoomiin siinjaa jiruu bareedduu jiraannu. Amantii irra jiraadhu baay'ee takka gartee gammanne san caalaa siitu gammade bakka rabbiin subhaana wa ta'aala si qubsiise addunyaa irra jiraatu Beyruut jiraatu. Mee waggaa meeqa jirta biyya Arabaa kana? Amantiin gaa biyya sanitti illee amantii shi'aa hedduu qabanii warra akkasiitti jira rabbi si'aatii sochittiise. Ani amma waggaa sadii fixuu fida. Maasha Allah. Uumaa bakkuma hundattuu rabbi motokichaa gabbarama. Baay'eedha. Waanni biraa kan nu yaadachiiftu anaanoo dhaamsanaafis dhaamtu kan biraa yoo jiraate kana caalaa yeroo biraa gartee haasofna dhufne inshaallaa uumawula yoo rabbiin fadhe. Dhaamsa hin qabu kana booda. Bas galatoomii boontuu inshaallaa rabbi sirraa jaalatu tanumaan jedha baay'ee galatoomii amantii tanarra jiraadhu. Obboleeyyan keenya kaanis gaa yeroo itti duunu hin beeknu isaanii shahaadaa qabsiifne akkasuma waliin hordofne booda gartee isaaniin booda wal isin qunnamse inshaallah. Inshaallah. Ayyee galgala gaarii jiraadhu obboleeyyan keenya kana fakkaatti obboleettiin teenya boontuun Beyruut irraa amantii islaamaa ofumaaf hordofte amantii dhugaa ta'uu kan namni takka ittiin waamin rabbiin isii laaffise gara amantii dhugaa rabbiin subhaana wa ta'aala as deebise.
gariin ilma namaa kaafira, gariin ilma namaa muslima, addunyaa kanarra kanuma namni jiraata. Nama rabbiin laaffisee fi amantii kanatti as dhufa, inshaallah amantii kanatti nama haafu. Hundi keessanuu galatooma, galatoomii, boontuu, nageenyi si waliin haa jiraatu. Halkan gaarii isiniif haa ta'u. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.